Mitikkuu koo abeen taa'u. Mitikkuu koo abeen taa'u. Abbaa koo abeen taa'u. Maal abbee, jireenyi gola ormaa onni nama deesse, abbaan ormaa asitti nama deesse, ganaa abbaan koo ala koo naan jajeen eeganu. Abbaan kiyya gana ala koo maal taatee, mimmee maal miidhamte, gola ormaatti natti maddu jedhee saba koo naa wal'aan abbaan kiyyan jedhaa. Maaf na jalaa nyaattanii? Maaf na jalaa nyaattanii abbaa kiyya? Abbaa koo maaf na jalaa nyaattanii? Maaf na jalaa nyaattanii mitikkuu koo? Mitikkuu koo maaf na jalaa nyaattanii? Nan dadhabe Oromoo ko. Nan dadhabe. Nan dadhabe. Nan dadhabe. Nan dadhabe. Nan dadhabe. Abbaa koo. Abbaa koo isa jirtani. Abbaa koo. Abbaa koo. Eessa jirta? Wayyoo. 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 Hello. Hello. Waan na gootan hin qabdan, ani shorxaa of qabsiiseera. Shorxaan na qabeera. Shorxaa of qabsiiseen jira waan ta'eef shorxaan na qabeera. Bakka safara na geessaa jiru. Obboleettii koo na jajjabeessa. Warreen obboleettii koo bira jirtan, obboleettii koo na jajjabeessa. Haa maraattu, haa hin duuna lama taane, saanduqni afur sadii, saanduqa sadii abbaa koo wajjin deemna. Of ajjeesi je'itti mi. Ani of ajjeesuuf garaa kuta'eera. Saanduqni sadii qe'ee keenya ba'uu qaba. Maal, abbaan koo kophaa isaa maaf deema? Hin ajjabna abbaa koo. Abbaa koo hin ajjabna. Abbaa koo ajjaabiitiin geessina. Rabboon haa jajjabeessaan, lakinuma shorxaa keessan jira. Lakin shorxaa hin jira bari, shorxaan na qabe. Rakkoo hawaasni Oromoo keessa jiru obboleettiin keenya Beetii Wallaggaa fakkeenya guddaadha anaaf. Beetiin ji'oota jahaan dura qabeenya ishii dhabdee, nibrata ishii dhabdee miidiyaa kana irratti iyyaa turte. Kan Rabbiin laaffiseef immoo, kan Rabbi garaa naasiseef immoo cinaa dhaabatee abshiir jedhee qabeenya sanillee mataa ol qabanii fi Oromoo koo jettee gaafa ishiin immoo mataa ol qabattee gara ofiitti deebitee dalagaa ishii dalagattu abbaa ishii xabarkaa godhan. Beetiin jabduu waan taateef sooshaal miidiyaa irra baafatte. Beetiin jabduu waan taateef Oromootti himatte. Kan Oromoon quba hin qabne meeqa jira? Kan haadha dhabdee, abbaa dhabdee, obboleessa dhabdee, qabeenya dhabdee gola Arabaa keessatti sammuun tuqame meeqa jira? Lakkoofni finnu isuma dhugaan isiniin jira. Lakkoofni finnu. Rakkoon uummanni Oromoo keessa jiru beetiif fakkeenya ta'uu qabdi. Asumaan illee warri beetii gargaartan, warri dhaqxanii laaltan, warri hagammaa bira jiraattan galatoomaa, hunduma keessan waan akkanaa isiniin halagu Oromoo nagaa nuuf haa godhu. Egaa Beetii Wallaggaa baasii kana bakka mana kireessitee jirtutti, mana ishee akka kireessitee jirtullee dubbatameera. Duraa akka ajjeesuudhaaf adamsaa jiranii mana kireessiteefii jirti. Dhugaa Waaqayyoo baay'ee nama gaddisiisa. Lubbuu isaatiif boqonnaa kennuuf, maatii isaanii hundumaaf jajjabina haa kennu. Waan akkas nama gaddisiisu, waan biyya keenyaa dhugaa dubbachuudhaaf waan nama gaddisiisudha. Jajjabina obboleettii kanaaf haa kennu adaraa. Obboloonni itti dhiyaattan immoo obboleettii kana jajjabeessaa. Lammata abbaa ishii kana hin argitu waan ta'eef ma tokko akka jajjabaattu isiniin jedha. Agartee, wanti irra jaalate qoonqoo ati nyaata kan kee bittee irra bulchitaan hin danda'u, obboleessa kiyya. Silaa biyya jiraattee amma dhadhaa fi qamadii walitti si affeelee garaa kana akka ati qoonqoo hin nyaanne si godha. Akka shuuboo godhateen si affeela dhadhaa. Rakkoon hin jiru. Osoo jennu nu ilma Arsii ta'uu hin dagatin, garbuu nyaanne, qorsoo nyaanne illee. Maal jechuudha? Ati maqaa abbaa keetiin dhaadachaa jirtaa bara. Abbaan deemee nyaata dhiibbaa afaan hin mi'aawu. Ilaa waan darii darii. Irraa lamfadoo afaan keenya wallahi. Waan darii darii. Waan darii darii, waan darii darii hin qabdu godhan. Wanti akkasii jirtu maali sadeeroo? Maqaa Aliyyi Cirriitiin hin naggadina. Isin ijoolleen Arsiidha. Ijoolleen keessatti jalaateen heerumaa jirti. Jarra biilaalini. Waan hin jirre bakka tola fiiddee kun akka dubartii walitti qabattee murteere. Biyya nyaadhu. Anduraanis shakki gaafan garaa keessa arga. Bana waliin arginu naaf ijoollee dhugaa rabbi ani icciitii baasa. Iccitii waan hin qabatiin rasii iccitii qaba namni laayee. Wallahi billah. Oo gad darbi jette gad darbi. Jaartiin eenyu si biraa kutte? Gaafii si madaaleen gaafati badu. Amma kanan fanna keessaa kutu jette. Subhaanaka yaa Rabbi. Maashaallah tabaarakallah bilaa afiya. Mee kana akkamitti daanta lukkuu jirtu rabbi isaa lukkuu jirtu yaaki jirta. Aishaadha bara lukkuu jirtu nyaata. Bishaan irra dhugaa as keessa jiitu. Naan jirtu ma nyaachuu jirtu waan harka. Aishaadha. Bishaan irra dhugaa. Karaa madagaltee duumbee itti baraati. A'uuzu billah. Anu kana dhiisi hoteela argaa kan guddaa feetan irraa na gaafadhu wallaa ayyi hoteela. Eenyu si geesse? Wallaan buristi nyaata miskiinaan maan fedhuwan nyaata qashii diddama. Wallahi laazim yoo nasiiba namni ajajee nyaadha zigaaliif malee. Eenyu si geesse hoteela gurguddaa sana? Kanaan deeggaraateera waan taate. Maal kophaan dhaqanii himi mee nama si geesse sana? Kanaan deegga. Takkaa mataa kan siqatte mee dhugaa rabbi wallahi mee naaf sikarra wallahi takkaa riyaala kuma nyaata qofatti nyaatte mataa keetiin ka hawaasa wajjin ta'in. Maali jette? Riyaala kuma takkaa nyaata kee qofa fixxee mataa kee qofaan. La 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 maraataa beekaa. Gar 30 ruusa saana tokko fixxee qotta. Haa ta'u. Halkan tokkotti nama 2000 fixani. Hoo xiqqaatte xiqqaatte. Ni maraatte kaa. Nama si hidhatu hin qabu. Ee miskiina wallah. Ani buristii namni qabatte kan dhiiga irraa deena godha wayii maraattuudha yeroo kan ishii beeku. Kan hokkana dugdamee nyaadhee. Yaadu argitee beeyta silaa. Wallahi buristii nyaata wallahi buristii hin fedhu nyaata miskiinatti hin beeku. Koi kaabee nyaata miskiinaa kan taane naa himi mee. Kan miskiina kan. Nyaata maaliif beekta? Kagaafaa waliin nyaanni sun nyaata miskiinatii miti. Saanduqa fardeen nu bitee sin sigaalee. Saanduqa kana saanduqa lukkuu nama bitaa usubillah. Nyaata karaa kana deeman nyaatan. Nyaata beelladaa nyaatan. Mee suuraa dheengaddaa ta'u of duuba kaa'i achoo si guddisa of duuba kaa'i mee suuraa dheengaddaa ta'u. Waliin kaane moo? Biyya nyaatu jaartiin wal lolchiisuuf amma wal barsiiste. Dhugaa rabbi wanni fedhe haga of duuba kaa'i mul'isi poosti godhi. Haga riyaadii ba'u kana jedhee meeqa filanuwan. Seetingii fayyadamuu kiyya. Mana siisee. Kitaaba keessa seetingiin kitaaba keessa jirti. Bara haasa'an hin jenne ani suuraa maachi kaa'ii siin jedhe. Dhugaa rabbi seetingiin fayyada. Rabbi si haa salphisu waan akkasiin dubbatan suuraa wabichaa kaa'ii malee. Ana reetuma kana sodaaneetin si qaanfadha. Seetingii akkasii gootu. Rabbi si haa salphisu. Yeroo furgaata osoo jechuun dhaqe hamaan tirtoora naan jennu dhugaa rabbi. Argite kaa. Argite kaa. Kanaaf akkana seelii qaamaa keessa deemaa. Argeetan seelii dhiigaa. Guyyaa lamaaf barsiisaa oole gaafa hin taane dhugaa rabbi dadhabee dadhabee. Waan taate Waan nama wallaalu. An arsiin ennaan beeka dhugumaan arsiise kan baale dadhabbii qaxaratti hin baane ta'uu si beeka. Garas dura qotee kun kana nyaattaa mi? Kana nyaattaa isaa garas dura qotee zeeta zeetaa nyaatta. Galatoome galatoome eegee galatoome. Gara tarraa fi goota koo maal si godha? Amma torbeen dhufuu qaba riyaadii. Wallah mi'eeffattee biyyee nyaadhu. Sanumaan alti. Yaa hirriba dadhabe sagalee hirriba dadhabe. Maaliif? Jiraa miidhee maal? Dubartii harargee nyaattee mi'aa akkatti moo'itu. Kabiraa yoo jarrabeen yoo takkatti akkamiin jira. Yaa miskiina wallah. Gowwaa takkatti waan waa faarsu beela. Yaa miskiina si qofoo ammas qofa hoteela moo namaa jireetu? Laafoo baan jira. Ini bilichaa minuma jira. Dhiiraa baasuun feetu. Dhiiraa baasuun feetu ni bilichaa. Maali? Maallaqa baasuun feetu nama jira bilichaa. La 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 adda deemu barbaade. Amaan kaargoon kun deeggarta maqaa na balleessa guyyaa tokko isaa sattuu isa balleessa. Waan midhaan nyaatuun argine naan jedha. Rakkataan. Dhugaadhaan taanaan akkana agarre. Nama makiinaa kana nyaata makiinaa saantu jiru saantu nyaatti. Makiinaan xixiqqoon qabdu makiinaa amaaraa fakkaatti. Ajaa. Yoom yaabbatte makiina? Maa deeggarta yaabbanna. La la. Odoo jennu baay'ee sobii. Maali? Baay'ee sobuun hin taane. Amaan kaargoon na dhufe. Amaan kaargoon beektu ati. Wallah deema dibicha kan. Si arabsaa jiraa? Ani arabsaa jedhu wallah daalachoo hiikan. Amma abbaa kaa dhufee jira. Abbaa kaa dhufee jira amma gurguraan jii. Saahiba kiyya bara afaan kaargoon. Dhuga abbaa kaa dhufee jira amma gurguraan jii. Rakkataa baay'ee buute maal maal godhaa mul'uu siin jedhani. Maaltu rakkataadha abbaan haqaa ishii ishee hin garre diibina isaa kareeda isaa. Beektu isaaf caffeelleen ta'ee takkatti as suuraa gurguraa godhanii irra deemanii suuraa kaanii deebi'an. Maal waagaa si qaban? Maal jechuudha kiyya? Walla faayidaa siin qaban. Ni qaban. Walla faayidaa siin qaban. Akkamitti? Isaan dhufanii suuraa kaanii deemuu qabu. Viidiyoo waraabanii. Maal qote gaazexaadhaaf dhufanii mana as ijaarrachuu dhufanii obboleessa kiyya. Albaanii na fuudhee danda'e. Booda bira. Ija kee duratti nama beeloo kaadhee baagaa dhuftan itti banadhaa qoe baa guyya isaatiin walli isaa wallee bareedduu qopheessu. Maal hin mishkila? Walla qindeessu sirba bareedaa. Callee mormaa kaadhu areeda kana jira Ameerikaa gurraatti fakkaata wallaahi. Alaabaa alaabaa Islaamaan se'u dura. Maali? Dhugaa rabbi Islaamaan se'u dura. Akkamitti ni bareeda ree isin nama bareedu guutuu Islaama seetan kiristaana seetanii. Laa haasaa isaa eegeen suuraan suura Islaamaa akka shakkii Islaamaa qabu seenanii Giseen viidiyoo cufa. Maa boochifte gaaf tokko garuu maa boo'in booya maa boochifte. Gastii kee keessatti kafoo arge. Jaalala akkas. Ibalaan buutecha simaa jecha moo.